Nu baase, sirbaan nu buqqise. Biyya tamtu sirbaan diigame? Eenyutu sirbaan du'eme? Maaltu isin iyyisiisa? Maaltu isin iyyisiisa? Kabajaan manarraa eegalaa. Siyaasa namu siyaasa garagaraa hordofuu mala, oromummaa keetin walii raafi, garaa walii raafi, gara raahmata onnee keessaa dhabdan barikko. Nu malee jira, Oromoo malee jira ka doktora waggaa 40 haawwata ummata isaa tajaajile, durriyyee Oromootii fi kamannaaraa keessatti qabeetiin akka bofaatitti mataa keessa nama 10 hin tumu. Hin jira. Wanni akkasii Gondaritti ta'e, Goojjamitti ta'e, Baardaaritti ta'e, Asmaratti ta'e, Sumaaletti ta'e, Dabuubitti ta'e, Oromoo keessatti ta'e miti. Miti. Maayet eessatti maaliif afuufta? Maa kijibdan? Oromoo malee jira akka hayyuu fi duubatti hidheetiin hin rashanuu jedhe barko. Oromoo malee jira akka artistii ofii ajjeesee gumaa baafatuu dadhabuu jedhe barko. Haa sirburee ormi sirbuu miti, osoo isin fixeyyuu Oromoo takkanatti hin fakkaatu. Osoo rasaasan isin rashane, guutuu keessan bakka tokkotti qabee osoo isin rashane, uummata akka isan komadhu. Maaliif? Ofii keessaniyyuu garaa walirraa afaan jirtan waan ta'eef. Isin irratti ilaalan waan ta'eef. Kijibdoota. Oromummaa kijiba afaan duwwaa, siyaasa afaan duwwaa, ajandaa kijibaa hin barbaadu. Dhageeffachuullee yeroo hin qabu. Isinummaan koomentii jala dhuftanii isinii haasofnanii dawaa keessan haa fudhataniif isinitti himaa jira malee, no. Haalli amma Oromoon wal godhaa jirtu በጣም ያሳዝናል እኮ። Ani Oromoodha jettee mataa ol qabattee deemu si jibbisiisa ko. Amma gochummaan dheengadda Baaletti manguddoon sun ta'ee fi gochi Ambootti mucaan qansiraa dalagu sun raawwatame akka Oromootitti hamilee nama hin cabsu. Waan biraa, waan fagoo siraa memoryn keessan waan yaadatu. Memoryn keessan waan yaadatu, Oromummaa keetti sin qaanfachiisu. Nuti bar ummata ilma abbaa dhaanu bar isin. Doktorri tokko abbaadha bar. Yoo xiqqaatee xiqqaate haadhatee garatti baattee mixii wajjin cinqamte, da'umsarratti cinqamte meeqa sii fure namni sun. Miskiina mana isitti ijaaraa jiru ka dheeboteetiin ilmaan ofii guddifatu bishaan si kadhatu gisee akka bofaatti mataa keessa tumte. Ta'u inji wal hin sobnu, wal sossobiina, wal sossobaati ta'ut waan hunda naman haasofsiisina. Waan hunda naman haasofsiisina. Wanni haaraan inni hin jedhen jiru, wama duraan jedhu jedhaa ture. Haaraa miti kun. Ishii.